Ashamaa kamoltan sagantaa raadiyoo BBC afaan Oromoo eegalee paarlaamaan Itoophiyaa keewwantoota sadii irratti hiikaa heeraa akka kennamu gaafate. Kanarratti yaada Jawaar Mohaammed. Filannoon dheeratee hanga filannoon godhamutti illee mootummaan buluu danda'a kan jedhudha kan jennuun qabnu. Tarkaanfiin amma isaan fudhatan kun kaseera. Dhaabni naannoo Tigraay bulchuu immoo filannoo qofaatti gaggeessuuf murteesseera. Deebii boordii filannoo. Yaahawaa tiraas bitsaame. Hojii gaggeessituun TPLF ibsicha irratti garuu jecha qophii filannoo jedhu fayyadamaniiru. Wanti guutamee nu gahes ta'ee. Adeemsa mootummaa irratti yaada hayyuu seera. Vaayirasiin kun immoo elekshinii dabarsuu hin danda'a. Aangoon mootummaas waggaa shan irra darbuu hin danda'a jedhee otoo mootummaan murteesse gaarii. Ibsa paartiilee mormituu akkasumas dhimmoota kaan irratti gabaasa qabna. Sagantaa kana ammayyuu taana isiniif dhiyeessa. Guyyaa kaleessaa xiyyaarri fe'umsaa Keeniyaa kibba lixa Soomaaliyaatti caccabdee namoonni ja'a lubbuu dhabaniiru. Dhimma kanarratti mootummaan Keeniyaa fi Soomaaliyaa ibsa baasaniin sababni balaa kanaa hatattamaan akka qoratamu ibsaniiru. Jalaalam Taaddasaa. Kaleessa xiyyaarri qabeenyummaan ishee kan Keeniyaa dhaabbata Afrikaan Ekspireesii taate Soomaaliyaa keessatti kuftee caccabuun lubbuun namoota jaha darbeera. Kana hordofee mootummaan Keeniyaa sababa maaliin xiyyaarri meeshaalee wal'aansaa koroonaa vaayirasii qabattee imalarra turte akka kufte hatattamaan akka qoratamu Soomaaliyaa gaafate. Ragaaleen mirkanaa'u baatanis xiyyaarritti rukutamte akka kufte gabaasaa jiru. Ibsa ministeerri Haaja Alaa Keeniyaa har'a baaseen Soomaaliyaa fi dhaabbileen idila addunyaa biroon dhimmicha saffisaa fi gadi fageenyaan akka qoratan akeekkachiiseera jechuun Reuters gabaaseera. Ibsa kan biraa baaseen ammoo pirezidaantiin Soomaaliyaa Mohaammed Abdullahi hojjettootni aviyeeshinii Soomaaliyaa michoota isaanii Keeniyaa waliin ta'uun balaa kana akka qoratan ajajaniiru jechuun ibseera. Ibsi ministeerri geejibaa fi aviyeeshinii Soomaaliyaa baase xiyyaarrittiin kan bara 1983 oomishamte ta'uu ibsuun bakka Bardallee jedhamtutti akka caccabde ibse. Qorannoo gaggeessuun yeroo gabaabaatti akka bu'aasaa maxxansus ibse. Maatii miidhamtootaaf gaddatti dhagahame ibseera. Koriin hojii raawwachiiftuu adda bilisa baasaa uummata Tigraay TPLF sadarkaa naannootti filannoo gaggeessuuf qophii akka taasisu kaleessa galgala ibseera. Murtiin kun koree hojii raawwachiiftuu dhaabichaa guyyoota sadiif taasisee booda kan dhagahamedha. Paartii naannicha bulchaa jiru kana yoo jedhu paartiin mormituu naannoo Tigraay irraa dubbisne dura ta'an paartii saalsaay wayyaanee Tigraay kan ta'an obbo Hayyaluu Godafaay murtee TPLF akka deeggaran himu. Mootummaanis ta'ee boordiin filannoo biyyaalessaa duras filannoon yeroodhaan akka gaggeeffamuuf fedha hin qaban ture jedhu. Amma boordichi naannoo Tigraayiif filannoo iyyamus dhorkuufis aangoo hin qabu yaada jedhu qabu. Ammas hiikaan seeraa mana maree federeeshiniif ergames seeraan aladha. Heerri mootummaa filannoo gaggeessuuf qaawwaa hin qabu. Filannoon dhiyaatan hundinuu jalqabayyuu seeraan aladha. Furmaanni filannoo yeroo kaa'ameef keessatti gaggeessuun mootummaa hundeessuudha. Boordiin filannoo biyyaalessaa aangoo filannoo eeyyamuus ta'e dhorkuu hin qabu. Aangoon isaa yeroo filannoon gahu filannoo gaggeessuudha. Kana ammoo waggaan shan yeroo gahu filannicha hin gaggeessine. Kanaaf waan isa galchuun qabu. Dabalataan heera mootummaa keewwatni 52 aangoon mootummaa federaalaaf hin kennamne kan mootummaa naannoo akka ta'e hima. Kanaafis filannoonis waggaa shan keessatti gaggeeffamuu yoo baate aangoon isaa kan naannooti jechuudha. Hooggantuun boordii filannoo kan dubbatan sirriinatti hin fakkaatu. Heera mootummaas kan eegamiti. Tigraay eenyuun iyyuu eeyyamsiisuu hin qabdu. Seera eegneeti kan deemaa jiru. Akka heera Itoophiyaa irratti taa'e taanaan qaamni filannoo gaggeessuuf bu'uura seeraa qabu boordii filannoo biyyaalessaa qofaadha. Walitti qabduun boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa Aadde Burtukaan Miidhagsaa mootummaan naannoo Tigraayis ta'e paartii naannicha bulchaa jiru filannoo gaggeessuun seera qabeessan ta'u jechuun EBC'tti himaniiru. የህወሓት ስራ አስፈጻሚ መግለጫ እንዳወጣ ተመልክተናል። ሆጂ ገገስቱን TPLF ፍለኖ ኢላልችሴ ኢብሲ ባሰን አገረይራ ፍለኖ ሰደርካናኖት አከገገፈሙፍ ጀለሙረኒስ ሙርቴኒሳኒ ጉቱማት ህወቹ እንደንደኝ ኢብሲ ቸረቲ ገሩ ጀቸ ቆጲ ፍለኖ ጀዱ ፈየደመኒሩ ከራገረ ብራንሞ ወንት ጉተሜ ኑገህስተኤ በክስፈመሂንጅሩ መነመሬናኖ ፍለኖ ገገሱፍ murtoon paartis ta'ee kan mana maree naannichaa waan nu beeksifame hin jiru. Murteessanii yoo ta'e ammoo adeemsisaa seeraan ala. Filannoo waliigalaa kan gaggeessu aangoon seeraan kan kenname boordii filannoo qofaadhaafi. Haa ta'u malee akka seera filannoo 11.62 irratti taa'etti haala adda ta'een
filannoon naannolee bakka tokko tokkotti yeroo garaa garaatti gaggeeffamuu ni danda'a jedha. Garuu aangoon isaa kan boordii filannooti. Kuni kan ta'u haala amansiisan yoo jiraatedha. Naannoon Tigraayis naannoo keenyatti filannoo yeroo adda ta'e keessatti gaggeeffamuu qaba yoo jedhan ta'e boordii filannoo biyyaalessaaf gaaffii dhiyeessuuf mirga qabu. Kanaan ala kan deeman yoo ta'e qophii filannoo hanga paartii kamuu filannicha mo'atu kan jedhuu fi aangoo dabarsuun seeraan ala ta'a. Kuni aangoo boordii filannoo waan ta'eef garuu naannichi karaa kana adeemaa jedhee hin amanu. Killilu bazaa mismir ayhiidin yemmil imnatalli. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa reediyoo BBC afaan Oromoo caqasaa jirtu oduuwwan gaggabaaboo isinitti hima. Itoophiyaa keessa namoota dabalataa shan irratti koronaa vaayirasiin yeroo argamu namni tokko immoo du'u ministeerri fayyaa beeksiseera. Maanguddoon umrii 75 vaayirasichi irratti argamu osoo hin mirkanaa'een du'aniiru jedhameera. Lammiileen Itoophiyaa biyyoota garaagaraa jiran hojii mootummaan koronaa vaayirasii to'achuuf taasisaa jiru deeggaruuf birri miiliyoona 100 hojjetamuu isaanii koreen kana hojjetuuf hundaa'e beeksise. Guyyaan injifannoo har'a waggaa 79ffaa yaadatamee ole. Guyyaan kun weerara 2ffaa mootummaa xaaliyaanii biyyaa baasaniif kanneen warra argaman akkasumas injifannoo galmaa yaadachuuf kabajama. Pirimeer liigiin Itoophiyaa bara 2012 guutummaatti haqamuu federeeshiniin kubbaa miilaa beeksise. Kana jechuun kilabiin liigii kamuu keessaa shaampiyoonaa ta'us kan godina balaatti kufuus akkasumas waggaa dhufu biyyatti bakka bu'ee dorgomu hin jiru jechuudha. Afrikaa kibbaatti talaaliin dhukkuba sombaa koronaa vaayirasiif yaalamaa jira. Ogeeyyiin fayyaa 500 talaalii BCG jedhamu dhukkuba TB'f kennamaa ture koronaa vaayirasiif yaalii taasifamu kanarratti ni hirmaatu. Ameerikaatti duuni sababa koronaa vaayirasiitiin mudatu baattii waxabajjii keessa guyyaatti 3,000 qaqqabu akka danda'u gabaasa bulchiinsa Tiraamp eeruun New York Times gabaase. Kunis kan nama guyyaatti du'aa jiran irratti 770 dabala jedhameera. Itoophiyaan sababa koronaa vaayirasiin baatii hagayya keessa filannoo gaggeessu waan dandeenyeef filannoon achi siqee akka taasifamuuf mootummaan filmaata 4-7 darbee mariif dhiyeessee ture. Kana keessaa filmaata 4-4 kan ture hiika heeraa gaafachuu kan jedhudha. Guyyaarraas manni maree bakka bu'oota uummataa hiikni heeraa gaafachuu isa jedhu murteesseera. Kanaafis keeyyatoonni 54 muraa 1, 58 muraa 3 akkasumas keeyyanni 93 ji'a 1 keessatti manni maree federeeshinii hiika akka itti kennu gaafateera. Dhimma kanarratti kan dubbisne yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaa seeraa kan ta'an Dr. Taaddasaa Leencoo adeemsi mootummaa sirriin turre paartileen dhimma seeraa hiiku keessa aangoo hin qaban jedhu. Mootummaan hiika heeraa gaafachuurra murteessee mana mareetti erguu qaba ture jechuun immoo. Filannoo gara fuulduraatti achi dabarsuun hin danda'ama kan jedhu irratti hin murteessine. Otoo hin murteessine amma markan dabarsuu natti himaa jechaa jira. Kun immoo advaayizarii natti fakkaata waanti isaa. Wal dhibbeen otoo hin dhalatiin akka namatti calqidhanii akka hiikaadhaaf deemuun rakkoo qaba kan jedhuun yaada qaban. Keewwata 54 jalatti gadaan bakka bu'oota uummataa. House of People's Representative jechuudha. Prime Minister iyyuu dabalee waggaa 5 jedha. Waggaan shanan kun kan dhumu fulbaana dhufudha. Kana jechuun dhibeen daddarbaan kun yoo dirqisiisee egaa filannoon darbuu danda'e aangoonis akkasumatti immoo gadaasaarra darbuu danda'a hin danda'u kan jedhu hiikkaan kennamaa jechuudha. Yoo darbuu danda'ame yeroo meeqaaf immoo kennamuu danda'ama kan jedhu irratti immoo hiikkaan kennamaa jechuudha. Manni maree federeeshinii kan murteessi qabu dubbii kana ijoo kanaa akka jechuudha. Amma rakkoon kan jiru maa inni yaada keessa nuu kennaa waan jedhu fakkaata. Gorsa jechuudha. Gorsi immoo seera miti. Kun rakkoo agartee mootummaan sirriitti ittiin qophoofnefis warri gorsanis sirriitti hin gorsine kan jiru yaada qabu. Mootummaan kan godhuu qabu murteesse kakkiyyaatti amma yeroo atattamaa keessa jirra. Muddama keessa jirra vaayirasii kanaan. Vaayirasiin kun immoo elekshinii dabarsuu hin danda'a. Aangoon mootummaas waggaa 5 irra darbuu hin danda'a jedhee otoo mootummaan murteesse gaariidha. Kun jechuun. Amma dhaqee dhibeen daddarbaan kun uummataaf balaan ta'uunsaa dhaabbatutti eeguu qabdaa jechuudha. Eegdee isa boodas immoo filannoodhaaf of qopheessu jira. Isa kanaaf ji'a ja'an barbaada jechuu danda'a. Fakkeenyaaf COVID-19 waggaa tokkotti balaan kun nurraa dhaabbataa jiru. Waggaa tokkoof emergency government'eetu jiraata jechuudha. Waggaa tokko qofa miti kan jiraatu. Maaliif egaa dhibeen daddarbaan kun dhaabbatee booda immoo filannoodhaaf immoo qophaa'uutu nurra jira.
dula ni fulatta mal mal malifi ibe kana ke satti dula na fulatta ni na iyadatam kana af jiaja wagato ko jiaja angon matuma kana gada motuma kana irati danda kan jedu motuma na fuzuma sati murtese oto dake out of federation kana ratti kun constitutionally da miti jede tu debi gamarate gebi ifate gebi hun ta himmam sin debi debi akasi debi satur kana ra murta ya garu anafi duga dubbachu dami rakko ka mali ni nahi ke geto ga to akuma nitbu la te sihik inni mo constitutional crisis in yadam ne fide yadane akaki yatte chuki kanaf yadi ke san adem si sa sirrimiti da e adem si sai murte setu e sanam boda kurten kuni hera ulaga hera hingut jedamale oto hin murtesin me amma mitina hadere to kanjedu gafachu hin kabun jeda malihim motumma da kan murtesu kabun amma boardin filanno kan tasfamne yadade se isaratti man parlaman mariate mirkana ese turin ittifakata kun akka murte motumma tilalamu illa la magaru amma mi fakka eratu boardin filanno enimstine kun maajechu da bana adaitu amma si foto si kenname baga meka jettak ofiketi ani mekan jer akkama chalite murte se tuba motumma murte se tu akkama chalite constitutional dispute na toin jati bana gote house of federation de piasune ani rakko ka bakan jeru ka ba motumma ni koshi ijella fe rakan jeru ya da ka ba ne ofikiya Motumman Itoophiyaa filannoo yeroo qabametti gaggeessuu waan danda'amneef bu'uura seeraan filannoon achi siqee akka gaggeeffamu murteesseera. Haa ta'u malee paartiilee mormituu bu'uura seeraan furmaanni hin jiru. Baattii fulbaanaa dhufu booda mootummaan bu'uura seeraa waan hin qabneef marii fi waliigalteen siyaasaa barbaachisaa jedhu. Manni marii waloo paartiilee mormituu Itoophiyaas ibsa baaseen kanuma ibseera. Paartiileen torba ABO fi KFO dabalatee ibsa baasaniin yaada furmaata siyaasaati jedhu qaama mootummaa dhimmicha ilaallattuuf erguuf akka qophii qaban ibsuun adeemsa kanaan ala deemamu. Adeemsi kanaan ala deemamu biyyattii rakkoo siyaasaatti geessaa jedhaniiru. Miseensa dhaaba KFO kan ta'e Jawaar Mohaammed rakkoon filannoo seeraan osoo hin taane siyaasaan furmaata argata isa jedhu irratti sababa maaliif paartiileen siyaasaa ejjennoo akka qabatan ni dubbata. Falli akka paartiitti dhiyeessaa jirru dhimmi filannoo dheeressuu kun heera mootummaa keessa waan hin jiraniif. Bara 1995 yeroo heerri mootummaa kun raggaasifamu dhaabbileen irratti wal mormanii wal falmanii waliigalan waliigaltee irra kaayansan keessa qabxiin kun waan hin jirreef dhaabbileen siyaasaa fi hayyoonni warri irra jiru dhimma filannoo dheeressuu kanarratti waliigaltee irra gahuu qabu. Erga isaan waliigaltee irra gahan booda waliigalteen isaanii sun gara seeraatti dhufee fasaniin filannoon dheeratee hanga filannoon godhamutti illee mootummaan buluu danda'a kan jedhudha kan jennuun itti qabnu tarkaanfiin amma isaan fudhatan kun kan seera heera eegee miti fulbaana 30 booda mootummaa ta'anii itti fufuudhaaf fudhatama gonkumaa kan isaanii argamsiisu miti. Dabalataanis Jawaar Mohaammed murteen guyyaa irraa paarlaamaan biyyattii murteesse akka waan seera hin jirre irratti hiikaa kennuuf mana maree federeeshinii gaafachuudha jechuun morma. Hojiin paarlaamaanarra hojjete hojii seeraati miti hojii heera mootummaatis eegsisu miti paartiin biyya bulchu rakkoo mudate yookiin immoo rakkoo heera mootummaa mudate furuudhaaf filannoolee afur dhiyeessee ture filannoolee afran kunu tokkoon isaaniitti iyyuu furmaata kennuu hin danda'ani kan amma akka furmaataatti isaan dhiyeessan kan heera mootummaa hiikuu jedhu sunis doongora heera mootummaa kan hiikamu qabxiin tokko. Yookiin immoo waliigalteen heera mootummaa keessa jiru tokko dambiin heera mootummaa keessa jiru tokko keewwanni heera mootummaa keessa jiru tokko irratti wal falmii yoo ta'e lammiilee jidduu ta'uu danda'a qaamolee mootummaa jidduu ta'uu danda'a paartiilee jidduu ta'uu danda'a wal falmiin godhamee waliigaluu yoo dadhabame rakkoon hiikaa yoo kan jiraatu taate rakkoon hubannaa yoo kan jiraatu taate manni maree federeeshinii hiikaa irratti kennaa jechuudha murtii irratti kennaa jechuudha heera mootummaa Itoophiyaa keessatti filannoon haa dheeratu wanni jedhamu gonkumaa hin jiru. Kanaaf wanta heera mootummaa keessatti hin barraa'in hin kaayamin hin kaafamin irratti heera hiikuun hin danda'amu kanaaf qaamni manni maree federeeshinii qaama heera hiikuu erga ta'ee heera barreessuu hin danda'u isaan amma kan mana maree federeeshinaa gaafachaa jiran heera barreessidha heera barreessuu garuu hin danda'amu umrii fi dheerachisuudhaaf kan ittiin deeman malee heera biyyattiillee kan eegu miti. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa reediyoo BBC afaan Oromoo caqasaati jirtu sagantaan keenya irraa xumuramaati jira kutaa lammataa ogeessa seeraa dooktar Taaddasaa Leencoo duratti dubbisnee boor kan isiniif dhiyeessinuta sagantaa irraa kan isiniif qopheessi Jaalalam Taaddasaati kan isiniif dhiyeesse ammayyuu taanadha boor walitti deebina halkan gaarii.